jira jirtu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu galgalaanaaf qabaddee dhiyaadhanis nittima oduu wajjin an Munawwar Ahmad. Kutaalee Oromiyaa garagaraa irraa ayyaana Irreechaa hora Finfinnee fi horaar sadii kan fulbana 23-24 kabajamuuf jiru irratti hirmaachuuf qophiin barbaachisaan xumuramee jiraachuun himame. Xataa siyaasaa Itoophiyaa keessatti uumamee fi sababa koronaa vaayirasiitiin wal qabatee ayyaana Irreechaa baranaa mootummaan nama baajjii uffatee malee hin kabajan jechuun kan xiiqii keessaa galchee fi qeerroo Oromoo dursanii gara Finfinnee imalaa jiraachuun BBS'ttis himan. Akka qeerroon ayyaanichaa kabajuu Finfinnee jiru tokko himetti ayyaana Irreechaa kabajuuf qaamni hayyama gaafannus hin jiru, gaafanneetis hin beenu jaa. Ayyaanni kun kan saba Oromoo waan ta'eef duudhaa keenya kan qabsoon arganne sababni hayyama qaama biraa gaafannuuf hin jiru jaa. Finfinneen karra shan qabdii karra shananuu Oromootu marsee eegaa jira. Humnoonni mootummaa bakkoota tokko tokkotti daandii cufuuf yaalaa jiranis ofitti cufan malee Oromoota Irreecharraa hambisuu hin danda'ani jaa. Irreechi Irree Oromooti kan jedhu namni kun Oromoon Finfinnee irratti irreeffatuun mootummaa sirna nafxanyaan hoogganamuu sodaa guddaa keessa galchee jira. Qeerroon baay'een ayyaana Irreechaa xiiqii kanaaf dursanii Finfinnee seenuun guyyaa eeggachaa jiranis jedha namni kun. Irreecha Oromooti. Irreecha mootummaa miti kana maamurteessu hayyama mootummaas gaafannee hin beeknu. Biyya keessatti hanga qeerroo qabsoo kanaa hoggaa firan dabre kanaa dhiisitii durallee abbootiin keenyas irreechi amantaas miti. Namoonni tokko tokko amantaadhaanis maal godhanii akka Oromoon addaafuuf mootummaadha jechuudha kan kana godhu. Irreechi Harargeen, Arsiin, Baalee, Jimmi, Wallagga, Gujiin, Booranni, Tuulamni nam tokko osoo nafin bakka Oromoon itti wal ga'u, bakka Oromoon tokkummaa isaa itti mul'ifatu, bara wayyaanee illee akka uummanni Oromoodhaa ni jirra jee kan itti agarsiifatu Irreecha jechuudha. Irreechi Irreedha. Mootummaan murteessuu hin danda'u. Mootummaan gabroonfataan kun ni muddame, ni sodaate. Finfinnee yoo dhufan, siidaa Minilik buqqisan, hara kiiloo cabsan, na buqqisan jeeti. Uummanni Oromoodhaa akka inni jee osoo hin ta'in Finfinneen karra shanani. Karra shan qabdii, karra shananuu Oromoo qeerrootu harka qabachu. Waraanni isaanii dhorkuus hin dandeenye. Tuulamni akka jiruun Finfinnee keessa jira. Warroonni godinaalee bira jiranillee torbee osoo hin ga'in Finfinneetti barandaa ta'anii bassoo laaffifatanii nyaataa jiran jechuudha. Daangeessuus hin dandeenye. Karaa yoo hacufute immoo karaa cufuuf yaalii tokko tokko godhaa jira. Ofuma cufa malee homaa godhu hin dandeenye. Irreecharra gonkuma waa'ee Irreecha kuni amma. Waa'een Irreechaa bakka Oromoon itti ol ga'u, ayyaanni Oromoon kabajamuu jechuudha. Naannoo Amaaraatti ayyaanni masqalaa akkamii godhame? Miliyoonaraan baameeti kan godhame. Irreecha hora Finfinnee nafxanyaatiitu akka Oromoon hora Finfinnee ittiin irreeffanne diddaa qaba jechuudha. Waan biraatii miti. Osoo bushooftuu ta'een dhorkan ture. Kan Finfinnee immoo dhorkuu barbaadaniiti. Hin murtoonne dubbiin akka miidiyaa sana osoo hin ta'in shimala guurranneeti jechuudha kan Finfinnee jiru. Oduun wal fakkaatuun baha Oromiyaa magaalaa Awwadaa keessatti qeerroon gara irreessaa akka hin deemne dabbaloonni mootummaa magaalaa keessatti doorsisaa gaggeessaa jiraachuu qeerroon tokko BBS'tti himee jira. Kaabinoonni magaalichaa magaalattii keessa deemuun namni baajii hin qabne irreeffachuu hin danda'u jechuun doorsisa gaggeessaa jiranis xiiqidhaan gara Irreechaa deemuuf qophiin barbaachisaan xumuramuu hima. Qeerroo Harargee, Irreechaa, hora Finfinnee fi Harsadee irraa hambisuuf hojjechaa jiraatanis qeerroon dursee shira kana waan hubateef gariin dursee Finfinnee seenuun qaanis qophiirra jiraachuu odeeffannoon nu dhaqqabaa jiran ni mul'isa. Akka qeerroon Awwadaa kun jedhutti Irreechi baranaa kan xiiqii waan ta'eef seenaa bara dabree caalchifnee mul'ifachuuf qophaa'aa jirras jedha. Awwadaa kophee kan bu'aa humnaan yeroo ammaa Irreechi irra godhu qophii addaa fi karaa akkasuma kan namni gandara deemanii Waadaa keenyaatti dandeenye gootummaa keenya gaddiinnee waan keenyaa kaarumsiisa keessatti bifa gaarii kan agarsiisanii qopheessinee yaadannoo bara dalaloo kuma kana sagalillee ni booda jennee keessa kan baana bira qophaa'aa jira. Waan gaarii dha waan jennu waan gaarii dha gootummaa Oromoo ganaa qabsoo isaan jiruun jiraatu asitti waadaa keenyaa haaromsiisa jidduu ol ga'u jira jechuu Oromoon kana dhaabbatee bu'uura. Godina Harargee ba'aanaa Hombolcha Aradda Ammansuur keessatti waraanni mootummaa hawaasa nagaa shoror keessaa jiraachuun himame. Akka jiraatan Hombolcha tokko BBS'tti himetti waraanni aannicha qubsiifamee gandara deemuun qeerroo baqattee jirtu fidaa jechuun maatii
hidati gurati jiran kerolen bayen sawba rebicha fi hidatin kerra bakatani jiran kanjo namni kun sawba jollen bakatif mati jollota kanneni manarra demani jollota de samfida jechun reba fi hidati jiran yero amma namota baye hidurra wajirri polisi gute manabarnotati nama hida jiran namota bayinan hidati gurun kan egalame torbe kana kanjo namni kun namota kannen ke sa murasa mana hida addille jamutille akagesan hima gochan kun kan hammati aradda qerran safi amma kesati hammate jiraja anamni ciraya danuf kenni kun ana kombul cara dote du kesati al jirwal fakata da hajew qeron an cara du bifni kun ani ci erga waranam bulu egele bubule jirajam wani kombul cara di majru bari na magati sa hesafu ana kombul cara da amsur bakajam tu wani butu ma butu ti dote jiraya tu da masur dolles dolle ke ro jira basani bakate jirti abotti jolle ke ro diharole jolle to kunda wadi kawai dani jirale ilman ke san kaga raga jita fida no fudu wata ni da in bata ni jani la abotti bi ya hunda ni da gurani walman abiye gurani da ga ta girani erga jalon jira he karson wan baye ga ki fama jirtu fulaganna fi hunda wati jollen shamarani da kairira bate erga fin bode ya tuda wahani tumati gale mana qurana di galani khambi godatani jolle dubrani sanga ta kahidani ya murasa bode jolle dubra gale kisani erga jolle kero barbadi gale ji chodal ma gudja irecha hora finfinne fi hora har sadiq an torbedu ful banadi dem sadif di dem yafuru khaba jamuf demuf kopin tumura majra chuke ro magara finfinne to ko bibe sitime aka qeron magara finfinne kun jawti dalatonni oro mojra tonni magara finfinne irecha diga fi la fi khenyan arganni khaba jachuf qamni hayya magafan nu fi nu dange so sinjiruja motuman kun yona ga barbadi irecha khesa har ka khasu qaba khanjo jiratan kun dukuba corona te fi yote fayya khenyanu tu ega motuman naga egu kofaja magala finfinne gazati oromon akka barana salbate himbe o khanjo jiratana ciradu bifne khun namota baye ajje so fi hidu dendaw garu sabafi e nyuma isa balle su hindendan motuman maka oromotin ango kabate khun khanarra of kusachu qabaje chundame o han worje dubbe nuruti reche chun kai kala ne ka dubbe amma mo yero era go da kan wa pegame dan kunnet re hachu yal kamda wa da nagan ti mugai kala mode ne wa de ne ro ka potti jala se hachu no ka sa jala te hachu de hachu nir ka ma de ni ka ma de je mana ma tamu ka hat ti o ni chan ma ni na sani ke ga ka na ma irata ma jala kana ti namu papa jira ne sija ma papa papa tu mandira artistoni oromo motuma biya bulcha jirun ukam famun akuma ittifo fetijira artiste be kama fi jala tama jafar yusuf buya ra magala finfinne na no bolet umnati ka motuma tin qabamu hiryani sato ko bibe sitimi akanam ni khun jawti motuma biya bulcha jiru khan sina naftanya tin ho ganamu sabonto ta afan oromo guddisan khan ajjesun khan ammo hidun akuma itti fufetti jiraja erga artiste a caalu hundeessa magaalaa finfinnee bakka kondominiyemii galan jeamutti ajjeesanii kaase sabboontota oromoon qabdu kanneen du'arraa hafan mana hidhatti guuranii dararaati jiran artist jaafar yuusuf erga artiste a caalu hundeessa ajjeefamee booda magaalaa adaamatti artistii fi hayyuu oromoo beekamaa maammoo godaa wajjin hidhamee dhiyeenya kana kan bahe yeroo ta'u guyyaa irraates humna tikaa waraana mootummaatiin finfinnee boolee mikaa'ilitti qabame hidhamu namni achirra yaadanuuf kanneen kunni addeessa deenya kana so geessa kaameraa gadaa digital studio boona umar namoota hedduu wajjin mana hidhaa sabbatatti darbamee akka dararamaa jirullee hima namni kun dabalunis artiin oromoo wareegama qaalii artistoonni keenya kanneen akka abdi qophee fi abookar muusaa faan taayisaniin as geesse kan jiru namni kun yeroo ammaa artistoota hidhuu fi ajjeesuun guddina afaan keenya daran guddisa malee hin qancarsu jaam guyyaa irraa naannoo buulitti humna waraana tika mootummaatiin artisti jaafar yuusuf qabamee mana hidhatti darbamuusaa dhageenyee jirra artistiin kun maaliif akka hin hidhame hin beeknu mootummaan kun ammallee nu hundiifne har'a jaafar yuusuf weellisaa dheengedde fuudhanii adaamatti hidhanii boonaa umar ammoo ogeessa kaameraa gadaa dijitaal istiidiyoodhaa nama oromoo yeroo ammaa keessallee aadaaf duudhaa saba kanaa aartiidhaan waraabaa ture uummatatti mul'isaa ture har'allee dheengedde boonaa sabbatatti hidhame afran barkoo weellisaa jamu wajjin namoota baay'ee hojii hidhame shubbistootaa fi weellisaa kiliippii waraabuuf sabbataa dhaqan dabalate
arra guyyaa irra naannoo booleetti immoo tika mootummaatiin qabamee jira jechuudha. Weellisaa Jaafar Yusuf qabamee jira. Uummanni Oromoodha carraa dhumaati. Waayyoon isaanii lubbuudhaan jiru yookaan wajjin dhumuu yookaan immoo gabrummaa wajjin yookaan bilisummaa wajjin itiif gaboo qabanii jechuudha uummanni Oromoo taa'uu qofa osoo hin ta'in. Somaaliyaa fi Keeniyaan daangaa biyyoota lameenii irratti wal haleeluun dhagame. Lolli kunis kan taasifame kaaba Somaaliyaa daangaa magaalaa Buloo Hawoo fi Keeniyaa magaalaa Mandheeraa jidduuttis jame. Loltoonni Somaaliyaa ajjeefamuu namoota sadiitiin kan dallanan buufata waraana Keeniyaa kan naannoo san jirutti. dhiyaachuun lola banu Ajaansii Fransii Pires maddeen waabeeffachuun gabaasee jira. Itti gaafatamaan poolisii magaalaa Buloo Hawoo obbo Mohaammad Abdurahmaan miidiyaaleef akka yaade kennanitti. Waraanni Keeniyaa daangaa Buloo Hawoo irratti hiriirtoota karaa cufan irratti dhukaasa erga baneen booda waraanni Soomaaliyaatis dhukaasa gurguddaan deebisaa kennee fi lolli kun daqiiqaa muraasaaf gaggeeffamee jiraachuus hime. Akka maddi AFP addeessutti dhukaasa humnoota waraana biyyoota lameenii jidduutti gaggeeffameen namoonni miidhame hin jiru. Hiriirtoonni magaalaa Buloo Hawoo tan kibba daangaa Elwaaqitti argamtu keessaa poolisoota Keeniyaa farra nageenyaa ta'an sadii ukkaamsanii ajjeesuu amanuu maddeen gabaasan. Itti gaafatamaan nageenya Keeniyaa tokko akka ajaansii Firaans Pireesiif yaada laatetti erga hiriirri mormii daangaa irratti gaggeeffamee booda raayyaan ittisa biyyaa Somaaliyaa fi raayyaan ittisa biyyaa Keeniyaa lola daangaa bananii jira. Taateen kunis kan raawwatame sanbata kaleessaa fulbaana 26,2020. Garee Al-Shabaab kan Somaaliyaa keessa sossa'uun beekamu kana eeruun namoota sadii ajjeessanii waraana Keeniyaa maqaa balleessaa jiran jechuun qomata itti gaafatamaan dhimma nageenyaa Keeniyaa kun mootummaan Somaaliyaa rakkoo dhalattee kanaaf beekamtii hillannes jaame CGTN2 gabaase. Tolegaa kabajamtoota daawwattoota BBS oduun galgalaanaaf qabanne hanganuma hanga si wajjin ture Munawwar Ahmadii ogeessi kaameeraaf teekinikaa Abdiyyaa Maalees nafaana ture qophiileen BBS taan hafan itti fufuu nagaan jiraadha horaa bulaa.